Meeqaan qeebale, nama shaadaan irra qabate, nama qiyaasa hin qabneen wallahi qeebale. Hamaatitti hin dhaqin, jiruu jireenya si mana jaaran hunda kaartaa maqaa isaanii jijjiirratan, duraanuu maqaa walii godhanii akkasi waa hunda warasanii, maallaqa baankii sii keenya jaaniin hunda damassasanii dhufnaan suma qalla jaaniin miciyyoom karatti buutu dhabdee fuudhee maatii kiyya bira geesse. Finfinnee warra jiran achuma Dubaay, biyya biraa faa, Qaxar faa laallattee haareetti ka biyya ambaatti dhufte silaa uff, alhamdulillah, waggaa 5, 6, 7 dadhabee har'a xiqquma baatuma takka illee taatu hafuuraan baafadha. Silaa kajattee gattaa'uu qabdu osoo hafuuraan baafatiin sababa laa ilaaha illallah qabachuusii qofaaf hafuura bakkatti baafatu dhabdee ammas biyyuma arabaa kan biraa fiizaa barbaaddattee maallaqa wallaahi anfaan kanneefi namaan gaggeesse hedduu jira. Ani maallaqa kiyya kanneefi fiizaa arabni tikeeta arabnichi irraa mure as fideen malee sumuunii biyyatti ergatte hunda didanii dhoorkatanii siiw qalla jaanii yookaan kafali. Gurra nu jeefte, gurra nu ajeessite, mandara keessa gabba'u nu dhowwite jaaniini. Akkasi haareetti ta Dubaayii dhufte Qaxar faa fiizaa laallattee ta deemtu faa jira. Kanaaf obboloota keessan waan dandeessanii dhaabbannee bira jaarree hagana qofaaf ka oolu osoo hin taane akka barumsi garaagaraallee keessatti kennamu, kunuunsi waa hedduulleen akka keessatti ta'u godhuu danda'uutu nurra jiraata. Fadhinnaa rabbiitiin ni goona insha Allah. Fadhinnaa rabbiitiin ni goona. Yadullahi ma'al jamaa, harki rabbii gamtaa wajji jira. Nuti alhamdulillah Yahudaanis, Nasaaraanis, Majuusaanis, Hinduizimiinis ragaa nu baate islaamni tokkummaa akka qabnu, alhamdulillah. Fayyadaa, galatooma. Jazakumullahu khairan, ulfaadha, galatooma ustaaz. Egaa daawaan daawaa bareedaadha. Kana caala wanni jedhan tokko hin jiru. Namoonni asirra jirtan lamaan bichaa, nama shan jennee ture, nama shan nu guutee ture. Tokko jalaati alal kheeriin doolaara 100 nuu jedheera, nuuf haa gashu akkaawuntii irratti maqaa isaa ol ba'ee barreessuufis wanna hin barbaadne maqaati jalatti nu barreesse. Jazakallahu khair siin jennee jirra. Warri hin gashine jettanii barreessitanis akkaawuntii fudhadhaatii galchaa. Ulfaadhaati tokko tokkoon galchaa ooluun sa'aatiinis deemeera waan ta'eef jechuudha. Amma warra asirra jiru kana galmeessina, Abdii fi Wabiyyoo kan iyyatan taate inshaallah galmeessinee asuma irratti xumurra. Sa'aatii akka malee deeme inshaallah. Abdii, shaadaa namni ta'uudhaa barbaadu waggaatti birrii Itoophiyaa 22,000, ji'a ja'atti ammoo 11,000dha. Kan danda'u amma nan danda'adhe maqaa isaa nama nu galmeessatu qofa barbaadna inshaallah. Namni seenuu barbaadu tokko tokko nuuf haa barreessu inshaallah. Tokko tokko Tamasgeen faa barreeffatu jira, ol galchaa. Tamasgeen faa, Masiin faa, dhiifama jala teessan, Masarat faa. Amma namoota wanni jedhuuf carraa kennina. Maaliif kuttaa ol deebi? Innis natti mul'ataa hin jiru naan namni. Useriin kunis jira. Useriin amma ol seene. Horii tokko tokko barreessaa jiru ijoollee irreessanitti. Misruu Loovilleen seentee jirti. Okay, na biraa badaa mu mul'atu namni. Isin dubbachiisaa ustaazoo, sirraa mul'ate maqaa nan galmeessa. Namni itti Osh. mul'atu sangalees argaa hin jiru. Ishi aye. Aye, Misruu dubbadhu. Misruu. Okay, Misruunis waan biraa xiqqoo obsaayye. Nama biraa. Koket, bagana jaan dhufte, dubbadhu. Kokeeti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Barakaatu. Jirtan fayyaadha, baga jiraattan. Nagaa, alhamdulillah, fayyuma. Jirra alhamdulillah. Mee sirriitti nu ibsaa maal akka jettani sirriitti naan galle. Akka jenne markaza garee shahaadaa ijaaruuf jecha dheengadda qarshii sassaabuu jalqabnee turre. Namoonni irra caalaan nu gashanoo alhamdulillah. Ammallee namoonni gashaa jiran numa jiru. Ammoo bakka yaadne hin geenye waan taateef namoonni niyyatanii miseensa garee shahaadaa nu ta'uu barbaadani kan ji'a 6 fi kan waggaa 1 jennee niyyachiisaa turre. Kan ji'a 6 11,000 Itoophiyaa yoo ta'u kan waggaa 1 22,000dha. Mee inshaallah namni nuuf niyyatu yoo jiraate, miseensa nu waliin ta'uu barbaadu yoo jiraate jennee gaafachuu jirra. Inshaallah bakka kan ji'a 6 isinii kan gashe. Amma yoomitti guyyaa murtaa'e jira moo? Osoo danda'ame ji'a kana keessa nu gale nutti tola. Baay'ee bakka ji'a kana akka faranjiitti 30 irratti inshaallah. Hayya, maqaa keenya inni galmeessinu maqaa sirrii. Ashaaliyaa. Saalihaa eenyu? Aaliyaa Aaliyaa. Aaliyaadha. Aaliyaa. Aaliyaa eenyu? Isbaahuu. Isbaahuu. Isinii barreessuu. Laa khalaas khalaas rakkoon hin jiru. Hayyee keessaa nu dubbisi tole inshaallaati. Baay'ee inshaallah. Izaddeen na biraa nama mul'atu isin ustaaz waamame inshaallah Izaddeen faan mul'atan fakkaata na biraa. Izzaddiin jirtaa Izzaddiin? Okay. Haya, Aaliyaa teenya galatoomi. Misru hoggaa si mijaa'ee ol deebita. Nama amma takka takka barreeffatu ol galchina. Deebitee Misru? Alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gaariidha, alhamdulillah. Ayyaanillee ammatti natti hin mijatu garuu baatii takka booda inshaallah waan ji'a jahaa na galmeessa. Masha Allah. Ustaz Farhan. Dhaga'u jirtan. Ji'a 6 na galmeessaa jetti. Hayyee baarakallahu fiik. Maqaan ishee eenyu? Misruudhuma moo maqaa sirrii? Maqaan kee eenyu Misru? Misruu. Misru eenyuti? Jamaa. Misruu Jamaal. Misraa Jamaal. Maasha Allah, barakaa rabbi si haa godhu. Jazaakillahu khairan obboleettii tiyya. Barakadhu barakadhu. Hayyee eenyu Izzaddiin jirtaa? Jira, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaad, kaniin sila ergadhee amma walla galchitanii hoggaa mucaan Sidaamaa xumma hin kire danaamu kan jedhu san hogguu dubbatu xiqqoo afaansaa waan xiqqoo danda'uuf tarii san dubbatu wajjin dubbatuudhaaf naa mijataadheen ergadhee ture. Inshaallah ani nama Itoophiyaa jiru, inshaallah akkum takkallee taatu akkaawuntii nu maxxansiteentuma akkaawuntii mee nu maxxansaati inshaallah waan rabbi nu laaffisanii. Jalaati akkaawuntii maxxansaa jechaa jiru. Akkaawuntii maxxansa baarakallahu fiikum. Amiin jirtu? Anaan maxxansa. Anaan maxxansa. Abshira. Hayyee bilisummaa jirtaa? 5 daqiiqaa 5 daqiiqaa. Bilisummaa goota hayyee. Bilisummaa baga nagaan dhufte. Ay, eessa ootte? Okay, kun akkaawuntii maxxanseetiin jira laal. Baayiluu Balaachoo Geletaa Ayyaa. maxxansee jira. Tokko tokko barreessaa namni seentanii inni jechuu barbaadan tokko tokko. Galatoomii obboleettii. Tokko tokko. Nama lama arganne. Dafaa seenaa dhaqqabaddaa gabboo dhaqqabaddaa. Nama 400 keessaati nama 3 argannaa nama 5 qofa nu baasa. Sa'aatiin baay'ee deemeera. Yaa. Deekuma 15 Tokko takka tokko akkana barreessaa hin inshallah. ergatinaa tokko tokko barreessaa. Warri niyyachuu barbaadan gaaddisa mu'allafaat. Na biraa ta'e hin beeku malee. Aayishaa galchaa. Ragaa hartuu Aishaa sana. galcha. Aishaan ergataa jirti. Aishaa jedhamtu galcha. Bareechee sila ga'u. Assalamu alaikum Aayishaan seentee warahmatullahi jirti. wabarakatuh. Aayishaa. Waalaikum salaam Inshallah warahmatullahi ustaazan wabarakatuh. illee duraan kan waggaa kaffaleera, ammas yoo rabbi jedhe kan waggaa tokkoon dabala inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Allahu Tabarakallah. Allahu Akbar. Akbar. Allahu Akbar. Allahu Maasha Akbar. Allah. Allahu Akbar. Abboon nama barree Du'aa inaa kadhaa dara rabbi jedhaatu inshallah nan galcha gaafa ijaa kana. Abshir, abshir, rabbi islaamummaa haa waffaqu. Waan ifii jaalatuun isaan haa jaalatu, rabbiin kiyya ni dande'a. Ka Khaalid ibn Waliid fa, Umar ibn Khattaabiin fa gartee onnee keessatti abuure. Utubaa bu'uura tawxiidaa rabbiin qalbii keessaa haa. Jazakallah. Maqaan kee Aayishaa eenyuti? Shimallis. Eh? Shimallis maqaan abbaa koo. Maal Aishaa jetta? Shimallis. Waan Ustaaz. nan Okay. yaada Aayishaa taane Shimallis. wallahi gashte turte Shimallis dhugaadha. Raayitii godheera keenya. Allahu khair. Ulfaadhu galatee. Hayya. Amma tokko kan isheen ture Ibraahimin, Ibraahim, tokko tokko barreeffadhaa. Namoonni seenuu wanna jettan. Nama lama qofannoof, nama lama. Nama lama. Ibraahim. وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة. Seentee jirtaam Ibraahim? Ustaaz seeneera miti moo na biraati? Daqiiqa Abdallah. Seenee jira. Seentee jirta Ibraahim? Haadha dhiiraa Muhammad ol galcha. Ayyaada dhiiraa gasheera, kan biraa argitan nu gashaa. Muhammad, okay. Nama lama, nama lama qofa barbaanna. Ibraahim jala taa'ee tap tap godhi bakka. Bakka. Baga nagaan dhufte, haadha dhiiraa. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi. Ayyee, haadha dhiiraa, waan jechu jiru dhageesseemi? Eh. Akkasitti kun gaaddisa mu'allafaatiif jecha dhiyeeffachuu jiran inshaallah. Maal jettan ustaz, dubbadha. Erga waan jennu dhageesse, waan jettu nuun jedhii jedhee nan immoo xaraaqe. Akkas. Ayya keessaa isin dubbisaa takka haasa'e hin beeku. Jedhi, qabnee dhuma si haasofsiisna gidduu hin qabaatin. Ayya, jaarsa abbaa warraa kiyyaan dubbadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waan iyyanna jennaan isinis ni niyyadhatte, anis asuma bira jira. Inshallah anis itti dabalama, keessaan information isinii kenna ustaas. Ayya ayya, jazakumullahu khairan, ish erga jettani. Ayya ayya, inshallah kenna.